Akkam jirtan daawwattootaa fi kabajamtoota jaalatamtoota OIB irraa oduu yeroo tanaaf qindeeffannee qabannee isiniif dhiyaannetti jirra. Oduu tanaa wajjin handaraartuu Shaamiiti. Godina Harargee Ba'aanaa Dadarkeessatti miseensa waboo duraanii kan ture karaa nagayaatiin qabsaa'uuf kan biyyatti gale namni Abdii Booruu jedhamu waraana mootummaatiin ajjeefamee makiinaadhaan lafarra harkifamuu namni yeroo san achi ture maddeen keenya OIB'tti himanitti jiran. Guutuu gabaasa kanaa Lalisaa Sabaa akka ta'anitti isiniif dhiyeessa. Oromiyaa bahaa godina Harargee Ba'aanaa Dadarkeessatti waan garaa nama gubuuf gochaan artistii Mustafaa Harawwee fi Eebbisaa Addunyaa fi Bureessaa Ba'oo Jaal Hundee irratti raawwatame mootummaa Oromoofiin ja'uu fi kan ergama nafxanyaa raawwachaa jiruun gochi gara jabinaa loltoonni sirnichaan yakki hiriyyaan qabne irra deebi'in oborraa keessatti raawwatee jira. Akka maddi keenya ibsanitti aanaa Dadaritti qabsaawaa Oromoo kan ture miseensa waraana bilisummaa Oromoo maqaan isaa Abdii Yusuf jaamu kan maqaa qabsoon beekamu Jaal Abdii Baruu woboo Eertiraa irraa galan nama ta'ee fi nama leenjii waraanaa fudhatee leenjisaa woboo ture. Abdiin dargaggeessa saba isaaf quuqamuu fi nama erga biyyatti galees karaa nagaan qabsaa'aa jiru. Sabboonaa ta'uu isaa hiriyoonni isaa ragaa bahu. Jaala kana ajjeesanii reeffa isaa makiinaan lafarra harkifamuu maddi keenya garasii odeeffanne addeesseeti jira. Ajjeefama artistaa Caaluu Hundeessaan boodatti namoota shiraan qabaman keessaa Barataa Obsaa Abdiisaa nama tokkodha. Barataa Obsaa Abdiisaa guyyaa irraan tanaa guyyaa sirna eebbeesaa turus mana hidhaa keessa waan jiruuf achirratti hirkamuu hin dandeenye jechuun gadda isaanii maatiin isaanii ibsataniiti jiran. Guutuu gabaasa kana akka ta'anitti isiniif dhiyeessina. Guyyaan har'aa guyyaa gammachuudhaan abaaboo qabannee eebba digirii ilma keenyaa irratti argamuuf bara hedduu eegaa turre ta'us faallaa isaa miira gaddaatiin nyaata qabannee mana hidhaatti deemnee yeroo ilma keenya dubbisnu ta'uusaa gadda guddaaf nu saaxilee jechuudhaan maatiin Barataa Obsaa Abdiisaa uummannitti himan. Qeerroo Obsaa Abdiisaa ajjeefama artistaa Caaluu Hundeessaan booda Oromoota kumaan lakkaa'aman kanneen hidhaman keessaa inni nama tokko yoo ta'u eega hidhamee asiis jeeshanii ol tahee mana hidhaa keessatti dararamaa jiraachuun isaanii beekama. Hiriyoonni Obsaa Abdiisaa kan bara barnoota waggaa sadaffaa sababa weerara vaayirasii kooronaatiif adda citee ture bara kana xumuruudhaan yuunivarsiitii Finfinnee guyyaa har'aa eebbifamaa jiran keessaa ilmi isaanii dhabuu miira maatii hedduu miidhuu dubbatan. Obsaa Abdiisaa yuunivarsiitii Finfinnee barataa saayinsii siyaasaa fi hariiroo addunyaalessa waggaa sadaffaa yoo ta'u mooraa kaampaasii 6 kiiloo barnoota isaa hordofaa ture. Guyyoota 60 olii fi yuunivarsiitii hiriyoonni isaa keessatti eebbifamaa jiran fuula duratti mana hidhaa Biltiginnaa Oromiyaan Haroome keessatti hidhamee dararamaa ture. Naannoo yuunivarsiitichaa kan argamu bakka Obsaa fi namoonni biroo itti hidhamanii turan sanitti maatii fi hidhamtoonni wal dubbisuu hin danda'aman ture jechuudhaan maatii isaanii himaniiti turan. Guyyaa 65 olii fi Obsaa fi maatii isaa utuu wal hin arkin turuu dubbatan. Obsaa Abdiisaa dabalatee Mikaa'el Booranaa, Dr. Huseen Kadiirii fi Kenneessaa Ayyaanaa yeroo ammaa kana mana hidhaa bulchiinsa magaalaa Galaanitti dabarfamanii jiraachuu ni dubbatan. Bakka isaan amma jiranittis deemnee dubbisuu ni dandeenya garuu ammoo sababa qilleensa gahaa dhabuu fi hanqina nyaataa fuulli isaanii hedduu jijjiirame qaamni isaaniitis huqqatee wal'aansa fayyaa akka argataniif gaafannuus deebii hin arganne jechuudhaan dubbatan. Balleessaa ilma kootii hin beeku silaa har'a eebbifama ture. Hiriyoonni isaanii har'a eebbifamanii jiru. Manni murtii mirga wabii eeguufis poolisiin ajaja diduu ilma koo eebbaaf gammachuu isaarraa ittisanii hiriyoota isaa hanqisan jechuudhaan miira gaddaatiin dubbatan. Qaamolee adda addaa olola sobaa garagaraatiin maqaa ilma koo xureessuuf yoo yaalanis nin arga. Ilmi koo sabboonummaa fi oromummaa isaatiif hidhamee hanga har'aatti mana hidhaa jiru jechuudhaan olola Obsaa hiikameera jedhu soba ta'uu himan. Obsaa Abdiisaa addatti dhimma Finfinnee wal qabsiisuun paartii Paaladaarsii jedhamu dura dhaabbachuu isaatiin ni beekama. Muddee 26 bara 2020 ganama har'aan tanaa sirni nafxanyaa waraanaan biyya bulchaa jiru haadhaa fi abbaa Jaalamarroo Dirribsaa reebichaa hamaa irratti raawwachuudhaan ukkaamsanii bakka isaan geessan akka hin beekamnellee dubbatan. Ukkaamsanii fuudhuu qofa osoo hin taane mana isaanii caccabsuudhaan qabeenya isaanii jalaa barbadeessuu maddeen keenya OIB'tti himanitti jiran. Guutuu gabaasa kanaa Lalisaa Sabaa akka ta'anitti isiniif dhiyeessa. Sirna uummata Oromoo tuffatee gochaa suukanneessaa goleelee Oromiyaa keessatti raawwataa jiruun haalli amma keessa jiru yaaddeessaadha. Muddee 26 bara 2020 ganama sirni nafxanyaa PP haadhaa fi abbaa Jaalamarroo Dirribaa reebicha hamaa irratti gaggeessuun ukkaamsanii bakki geessan hanga ammaatti hin beekamne. Maatii qabsaa'otaa yeroo gara yerootti hidhuu fi ajjeesuun sirna Oromoo tuffatu kana biratti baramaa ta'us gochaan waggoota lameen darbaniif amma keessa
keessa jirru waan sirnoota darban keessatti hin dhageenyitu deemaa jira. Maatii qabsaa'otaa haala suukanneessaa dararaa kan jiru sirni nafxanyaa PP maatii qabsaawaa Jaalmarroo Dirribaa obbo Dirribaa Lammeessaa fi aadde Gonfee Nurgii Tolosaa badii fi ajaja mana murtiin alatti mana jireenya isaanii keessaa qabuun reebicha hamaa erga irratti gaggeessaniin booda konkolaataa 8 ukkaamsanii fuudhanii deemuun namoonni naannoo saniif warri ijaan argan ragaa bahaa jiru. Qe'een manguddoo kanaas guutumatti kan barbadaa'an yeroo ta'u firoottan hedduunis ukkaamsanii jiru. Manguddoon umrii ganna 70 ta'an olii kunneen yeroo adda addaatti kan dararamaa jiraniif badii qabaatanii osoo hin taane maatii qabsaawaa Jaalmarroo ta'uun isaaniif qofaaf gochaan suukanneessaa akkasii yeroo jalqabaaf kan irratti raawwate ta'uu baatus bifa kanaan konkolaataan ukkaamsanii fuudhanii deemaniin lubbuu isaaniif kan nama yaaddeessu ta'uu jiraattonni naannoo himaa jiru. Kana duraas obboleessi Jaalmarroo barsiisaa yuunivarsiitii Haromaayaa kan ta'e obbo Siisaa Dirribaa sababa obboleessa Jaalmarroo ta'e qofaaf yeroo dheeraaf hidhamee dararamaa hamaan irra gaheen fayyaan isaa balaa irra kan jiru jiraattonni dubbachaati jiru. Obbo Siisaa Dirribaa barsiisaa yuunivarsiitii barreessetti yaa ummata Oromoo kanaanuuf beeka har'a ganama haadha koo abbaa koo firoota koo fi warra nu bira hojii humnaa hojjetan hunda tumanii konkolaataa 8 fuudhanii deeman. Abbaa fi haati koo umriin gara waggaa 70ti. Reebicha hamaa waan reebamaniif fakkaatu. Sanyiin keenya hanga 7 lakka'anii nu balleessuu jiru. Rabbiin uumamnee jiraachuu dadhabne jechuudhaan Facebook isaarratti maxxanseeti jira. Walloo aanaa baatee keessatti ammaas Affaariin uummata Oromoo irratti lola akkuma banteetti jirti. Haalli naannoo san jiru hamaa ta'uu maddeen keenya bilbilaan achirraa dubbisnee YB'tti himaniiti jiran. Guutuu gabaasa kanaa Duniyaa Shaafii akka taantisniif dhiyeessiti. Walloo aanaa baatee keessatti ganama irraa qaama coqortii fi hinnaa kormaa bakka jedhamu Affaar lafa qabatee qawwee samitti dhukaasaa jiru. Akka maddeen keenya kun jedhutti hidhattoonni Affaar kun jeequmsa fedhee jira. Uummanni keenya akka walquba qabaatuu fi yoo dhukaasni eegalee waan darbe irraa barumsa argatee amma akka waliif dirmatu walquba qabaachuun ergaa dabarfatan. Mootummaan naannoo Amaaraa qe'ee Oromoo irra deemee nama hidhattoota Affaar ajjeese fidaa jechuun uummata sodaachisaa akka jirus jiraattonni aanaa baatee himanii jiru. Egaa walloo kamisee aanaa baatee irraati. Aanaa baatee keessatti akkuma eenyu beeku waggoota 7 otoo warrirraa hin cinne humni hidhatee waraana uummata daangaa irratti gaggeessaa jiraachuun isaa kan eenyuun beekuudhaa fi kan miidiyaalee sooshaal miidiyaa adda addaa irratti dubbatamaa turedha. Waraanni sun amma yeroo ammaa kana bifa jijjiirrachuudhaan humna cimaa fi meeshaa hidhannoo gurguddaadhaan sagalee uummanni keenya meeshaalee ofirraa deebisuu hin dandeenye qotee bulaan keenya ofirraa deebisuu hin dandeenyedhaan torban tokko guutuu otoo warrirraa hin cinne haleellaa guddaa uummata keenya irratti geessiseera. Waraanni sun miidhaa guddaa uummata keenya irratti geessiseera. Lubbuu namaa qabeenyaa fi waan hedduu mance'eera. Lubbuun namaa gara namoota 2 yoo kan badu ta'e namoonni 15 ol madaawaniiranii haga ammaa hospitaala jiranii. Akkasumas manneen qotee bultoota keenya irraa gandoota waraanni kun irra gaggeeffaman ganda 3-4 keessaa Habilaaloo, Burqaa, Qallaa'odaatii fi ganda Booraa jedhamtu ganda kana guutuutti ganda gubatanidha. Achi keessatti qabeenyi hedduun mance'eera. Mana qotee bulaa 200 olitti tilmaamamu gubateera. Uummanni ganda san irra jiraatan yeroo ammaa kana ganda san irraa buqqa'anii namni isaan miillatu hin jiru. Qaamni mootummaa isaan argu hin jiru. Jireenya hamaa keessa jireenya baqattummaa keessa jiranii rakkoo hamaa keessa jirra jechuun ni danda'ama. Akkasumas humni hidhatee meeshaa gurguddaa uummata keenya irratti waraana gaggeessaa jiru kun yeroo ammaa kana waraanni dhaabbatee yookaan mootummaan jidduu galeera wanti jedhamu egaa odeeffamee booda mootummaan karaa lachuutiin dhukaasni akka dhagayamne jechuudhaan uummata keenya sobanii turanii. Haa ta'u malee egaa guyyaa har'aa fi guyyaa kaleessaa garfaa coqortii bakkeewwan adda addaa keessatti humni hidhate kun dhufee dhukaasa gara samii dha'uudha uummata keenya sodaachisaa jira. Mootummaan gama keenyaan dhukaasni tokko akka hin dhaga'amnee fi namoota dhukaasa dhageessan akka carraa guyyaa kaleessaa moo guyyaa dheengaddaas gaadileen Affarii dhuftee uummata keenya qotee bulaa lafa isaarratti ajjeesuudhaaf dhufte ofirraa deebisanii wareegsisnaan nama namicha kana ajjeese jedhanii qabuudhaaf mootummaan haga yeroo ammaatti tattaaffachaa jira jechuudha. Namni lafa isaa mana isaa irratti nama ajjeesuu dhufe humna hidhatee ajjeesuu dhufe kana ofirraa yeroo deebise akkas jedhanii qabeenya gubate odoo jiru namni meeqa ganda gadhiisee odoo jiru kana dhiisanii
ummata kan humna hidhatee dhufe kana eenyutti ajjeese nama ajjeese mootummaan seera dhiyaachuu qaba jedhanii qaban jechuudha. Namni abbaa warraan ganda 200 irraa buqqa'e maaliif buqqa'e kan jedhu dhabamee rakkoo hamaa keessa jirraa jechuudha. Bakka lubbuun ilmaa walloo akka bineensaan lakkaa'ame yeroo lakkaa'ame keessa jirra mootummaan jira jechuu hin dandeenyu. Nuti naannoo Amaaraa nafxanyaa jala jirra. Sagalee keenya miidiyaan dhageessuu hin jiru. Hunduu nutti qoosaa rakkoo hamaa keessa jira jechuun ni danda'ama. Guyyaan har'aa lamaffaa humni Affariidhaa yeroo subii sa'aatii 5 irraa fi haga sa'aatii 6tti dhukaasa daangaawwan aanaa baatee irra jiran hedduu irratti dhageessaa ture jirra jechuusaa dhageessaa jiranii. Uummanni keenya diinagdee miidhameera, humnaan miidhameera, kan dhaame wallaannachaa jira, rakkoo hamaa keessa jirra. Humni kun durraa deebi'ee jechuun hin danda'amu. Yeroo ammaas qophii irra jira. Uummanni alaa keessaa hayyuuwwan Oromoo biyya alaaf biyya keessaa jiran abbootiin qabeenyaa qeerroo fi qarreen Oromoo uummata walloo kana faana akka dhaabbatan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Uummanni walloo diinaaf harka kenneen beeku waggaa 400 ofirraa falmaa deebisaa ture. Garuu kan ammaa kun ulfaataa waan ta'eef biyya alaa warri jiran uummanni Oromoo dhiiraa dhalaan qeerroo qarreen keenya waan danda'aniin uummataan afaana akka dhaabbatan dhaamsan dabarsaa akkas jechuun barbaada. Godina Harargee Bahaa Kombolchaa keessatti dararaa fi hidhaan qaama mootummaatiin hawaasa nagaa irratti raawwatamaa jiru akkuma itti fufetti jira jechuudhaan maddi keenya bilbilaan dubbisnee YB'tti himaniiti jiran. Guutuu gabaasa kana akka ta'amti isiniif dhiyeessina. Godina Harargee Bahaa Kombolchaa keessatti dararaa fi hidhaan qaama mootummaatiin hawaasa nagaa irratti raawwatamaa jiru akkuma itti fufetti jira jechuudhaan namni bilbilaan dubbisnee YB'tti himan. Kana malees dargaggoo Maammaduu Sookan jedhamu kanaan duraas waraanuma mootummaa seera maleen biyya bulchaa jiruun kan dhoome osoo mana haakimaa keessatti wallaanamaa jiru ammas mana haakimaa inni itti haakimamaa jiru dhaquudhaan fuudhanii eessa akka geessan hanga ammaatti wanti beekame hin jiru jechuun himan. Kana malees aanaa Kombolchaa araddaa akka qeereensaa fi araddaalee garaagaraa keessatti sababa tokkoon malatti oromummaa isaanii qofaan namoota hedduu ragaa sobaa irratti qindeessuun hidhuu fi dararuun doorsisuun akkuma itti fufetti jira. Isaan keessaa nama maqaan isaa Mahammad Aamee jedhamuun sababa tokkoon malatti meeshaa waraanaa qabda jechuudhaan ragaa sobaa irratti qindeessuudhaan baatii 8 akka itti muran dubbatan. Walumaa galatti haalli nageenyaa naannoo san keessatti deemaa jirus kan duraanii caalaa hedduu yaaddeessuu ta'uu dubbatan. Maqaan isaa Mahammad Soo jedhamu godina Harargee Bahaa Kombolchaa keessatti kan amma dura rasaasaan dhaame. Mucaan kun rasaasaan dhaame. Hospitaala Yutfaanaa keessa gargaarsa wal'aansaa osoo argachaa jiruuti. Mucaa kana achi keessaa kalee fuudhanii mucaa kana achi buutee isaa bakka kana geessanii gammaatti hin beekamne. Kana malees aanaa Kombolchaa irratti qeerransaa kana keessatti nama maqaan isaa Mahammad Aamee jedhamu uummanni kaabinoonii fi bulchaan araddaa deebi'an kun ragaa sobaa irra bahanii qawwee qaban jechuudhaan ji'a 8 itti araara gaddabarsanii itti murteessanii jiran. Kanaafuu nama maqaan isaa Ibsaa Gurraachaa jedhamu ragaa sobaa irratti boo'achuudhaan inni xinnaan fuudhanii Kombolchaa gaddabarsanii hidhaa itti murteessanii jiran. Kana malees Ibsaa Suree jedhamu komaandara aanaa Kombolchaa araddaa qeerransaati. Isaa fi abbaan araddaa ragaa sobaa irra bahanii nama Mahammad Aamee maqaan isaa jedhamu hidhaa ji'a 8tiin itti murteessanii hidhanii jiran. Faransaay akaakuu kooroonaa vaayirasii saffisaan daddabruuf kan dhiyeenya kana UK keessatti mul'ate jalqaba biyyattii keessatti argamu mirkaneesseeti jira. Guutuu gabaasa kanaa Mahammad Abdusalaam akka ta'amti isiniif dhiyeessa. Faransaay akaakuu kooroonaa vaayirasii saffisaan daddabru kan dhiyeenya kana United Kingdom keessatti mul'ate kan jalqabaa biyyattii keessatti argamuuse beeksistee jirti. Ministeerri fayyaa Faransaay akka jedhetti akaakuun vaayirasicha kanaa lammii biyyattii muddee 19 Londonii deebuun jiddugala magaalaa keessatti kan argame jedhanii dubbatan. Namtichi jedhame kun mallattoo dhukkubbii kan hin qabne yoo ta'u amma manatti adda of baasee jira jechuun himan. Faransaay daangaa isii cuftee kan turte yoo ta'u garuu amma imalaan dura qorannoo kennuun oggurichi roobii dabre kaaftee konkolaachiftonni kumaatamni gara Faransaay qaxxaamuruuf dabaree eeggachaa ayyaana gannoo biyya isaanii konkolaataa keessatti dabarsuuf dirqamanii jiran. Ministeerri fayyaa biyyattii akka jedhetti vaayirasichi kan barame erga namtichi muddee 20 takka hospitaalatti qoratameen booda. Namtichi vaayirasichaan qabame kun lammii Faransaay kan United Kingdom jiraatu yoo ta'u ammatti nagaadha jechuun malee bal'ina kan hin himne ta'uu hime. Biyyoonni biraas akaakuu vaayirasichaa haaraa kana argamuu mirkaneessan keessa Jaapaan imaltoota United Kingdom irraa dhufan 5 irratti mul'achuu jimmata dabre yoo mirkaneessitu Denmark, Austraaliyaa, Neezerlaand keessatti immoo isa dura gabaafamee jira. Faransaay torban dabre keessa uggura keessee kan turte kaaftee yoo ta'u
uggurichi caalaa laaffisuuf ammallee biyyoonni baay'inaan namoota qabamanii haala gahaa hin hirmaanne je'ee ture mootummaan biyya. Kana jechuun reestooraantiin, manneen dhugaatii, iddoowwan tiyaatiraa fi sinimaa fa'i akkuma cufamanitti jira. Uggurri sa'aatii jala bultii gannoo fi kan kaafame ta'ulleen bara haaraatiif garuu akkuma kaa'ametti itti fufaa jedhamee jira. Faransaayitti erga weerarichi eegalee as namoonni miliyoona 2.5 COVID-19 qabamuu kan mirkanaa'e yoo ta'u lammiileen 62,000 ammoo lubbuu dhabanii jiru. Akaakuu koronaa vaayirasichi haaraa jalqaba adda kan of baafame Yuunaayitid Kingdom keessatti baatii fulbaanaa ture. Kanaafis kan akka sababaatti eerame weerara vaayirasichaa garmalee Landan bahaa, Ingilaandii fi kibba bahaatti babal'ataa jirudha. Akka tilmaama waajjira istaaksikii biyyaalessaatti Yukireenitti naannoo kanatti namoota vaayirasichaan qabaman keessaa harki 2/3 ta'an vaayirasichi haaraan qabamaniiru jira. Vaayirasichi akaakuu haaraa kanaan wal qabatee dhimmoonni 3 waan jiraniif xiyyeeffannaa harkisa. Dhimmoonni 3 ariitiin vaayirasii duraa bakka bu'aa jira. Innis amalaawwan vaayirasii tarii baay'ee barbaachisaa ta'uu malan irratti dhiibbaa taasisaa jira. Amaloonni kunneenis muraasninis kan duraanii dandeettii vaayirasichaan seelii miidhuuf qabu dabaluuf kan laboraatooriitti argamedha. Wantoonni kunniin hunduu wal gahuun vaayirasichi haaraa kun akka caalaa saffisaan faca'u kan dandeessisuu gabaasichi fayyaa saayinsii James Gallagher. Haa ta'u malee vaayirasichi haaraan kun caalaa balaafamuu ta'uu isaatiif ragaan argame hin jiru. Talaalliin dhiyeenya keessa argamanis kanaafis ni hojjetu jedha qorattoonni. Tolegaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya oduunarraaf qabannee isiniif dhiyaannes maratti kan goolabamu ta'a hanga oduu biraatiin walitti deebinutti nagaan nuuf tura.